Guys, akkam jirtanii? Nagaa firaarra waaqayyo isiniif haa baay'atu. YouTube kun haaraadha. Kanaafuu like, share, subscribe gochuudhaan akkana deeggartan abdiin isinirraa qaba. Har'a waan xiqqoo garuu Araboonni baay'ee jaallatan tokko isin daawwachiisa. Araboonni yeroo baay'ee kooffii jedhanii waamu. Akkamitti hojjetama? Kuni aannan fireeshidha. Beekama aannan fireeshii isa kana already ani danfisee jira. Daffaadha jechuudha. As keessatti isa kana Nescoffee buna gurraacha jechuudha. Inni kun immoo baay'een keessan beektu Rainbow aannan Rainbow jedhama. Araboonni baay'ee jaallatu. Isa kana immoo yeroo baay'ee keekii yeroo hojjennu fayyadamna. Isa kanallee hin barbaachisaa jechuudha. Isa kana isa mukassaraat jedhanii waamu. Isa kanarraa jechuudha. Baay'ee mi'aadha jechuudha. Sukkaara of keessa qaba waan ta'eef xiqqoo ishee fayyadamu jechuudha. Maanka tokko jechuudha. Aannan dafaa keessa keewwattu sinichi hin maammeessitu jechuudha. Achi booda kuni sukkaara isa kana Rainbow kana maal gootu walitti aaylaandii keessatti naqattu. Kaza akkasii rukuttu jechuudha. Akkasumas naannoo
isa kana keessa Isteeppiin keenya inni tokkoffaan aannan keenya hin danfisna jechuudha. Already aannan kiyya daffee jira. Achiin booda isa kana jechuudha. Aannan reemboo isa kana fi isa kana kunis koffii buna gurraacha jechuudha. Kun sukkaara walitti naqattu maal keessatti haayilaandii keessatti isaan booda isa kana haala rukutuu qabdu jechuudha. Amma ani akkasittiin walitti daddabaleera jechuudha. Mix gochee godheen jira. Achiin booda aannan keenya isa daffee inni dhimbiibdu jechuudha. Bifa kanaan dhimbiibdu. هذا فود maal gootu ifamaa ofii koo qabee waraabaa jira kaameraa itti dabaltu jechuudha. Achiin booda inni kun aannan daffaadha. Aannan daffaa haala kanaan qopheessitee jira. Achiin booda isa buna sukkaaraa fi aannan reemboo rukute sana maal goona itti gadi buustu jechuudha. Baay'ee jaallatu Araboonni jechuudha. Kanaaf isinis hojjettanii yoo kennitanii fi akka baay'ee jaallatan abdiin qaba. Baay'ee mi'aawaa ijawee Araboonni hin jaallatu. Garuu ofuma koon uumee hojjedhee yeroo baay'ee mana nyaatatti maashinaan hojjetu. Ani immoo haaluma salphaan mana keessatti dalagee baay'ee jaallatanii isinii akka akkasittiin hojjettanii madaamota keessaniif kennitanii jedheen yaada kana isinii qoodee yoo jaallattanii isinitti tolee laayikii, sheer, sabskiraayib naa godhaa. Galatoomaa.